Ilma keessan simachuuf qophooytanii? Kaamata 12 isin biraa kute ilma keessan imaama yeroo jalqabaatiif Harargee lamaan salaachise simachuuf qophooytee? Eeyi, xiqqoo sana ammoo. Mee ee jey. Aboo, islaamni numa tola yaa akhi. Mee ee jey. Aboo, khayriin hundi eesii haa jettu. Aamin jette moo lamin? Ustaadalii simannaa. Allahu akbar! Takbiir! Allahu akbar! An garuu silaan isin ta'e, ilmi biyya tiyyaa gizee Harargee lamaan deemee akkasin naa salaachise ol ka'eetu takbiirtaaniin jaa, isin ammoo gammachuutu ol ka'uu isin kuteemi. Haaya, takbiirtaa takka itti deebisnaa, salaamta qofa isin naa ja'u, dhaamsa isaa booda irrattiin isinii ol kaasa. Allahu akbar! Takbiir! Allahu akbar! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Baga Rabbiin سبحانه وتعالى iida bara hijiraa 1444 Iid Alfitriin nu gahe. Waggaa 12 booda bakkaan islaamummaa tiyya ittiin mataa ol qabadhee deemu, ummata bal'aa, ummata diin isaa jaalatu, ummata islaamummaa isaa jaalatu, ummata ulamaa isaa jaalatu, ummata diin isaatiif bakka kannu, ummata kiyya, ummata Malkaa Milkii waliin nu deebise. Baga Rabbi wal nu garsiise. Rabbiin akkanumatti jannata keessattis warra wajjin taa'u nu haa godhu. Asalaamu alaikum warahmatullah. Aboo, Rabbi isin haa milkeessu. Allahu akbar! Ustaada keenya Imaam Abdusabuur reefu gizee dhufan jiddutti haasawatti anaa jiru ustaanni seenanii takbiirtaa isaa hin daganne. Itti deebina insha Allah. Qophaa'e ta imaama fakkaattu, ta Masjid Nuur fakkaattu, ta minaaraan isii dheertuu agarteemi, takbiirtaa akkasii naa goota insha Allah. Habbaa lama jammii goone, achi booda gara dhaamsaatti dabarraa. Allahu akbar! Allahu akbar! الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Maasha Allah, sheekni keenya Sheekh Iliyaas Abbaasii fi akkasuma Sheekh Muhammad Sa'ad, imaamni dirree iidaa jechuudha. Waliin dhufanii jiranii takbiirtaadhaan haa simannu. Baarakallah. Allahu akbar. Allahu akbar. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Bakka takkaa. Abdul. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Bakka takka. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن شاء الله gama dhalaa kanaan laal, dhiirtii osoo deemtuu gamanaan, gama fuulduraa kanaan jechuudha, gama mimbaraa kanaan namni osoo deemuu gama dhalaa tuqu jira. Saniifuu gamni kaan banaadha, karaa isaanitti achi deemaa. Obboleeyyan keenya, walaa dhageenyu insha Allah. Guyyaan har'aatis guyyaa itti wal dhageenyu, guyyaa tokkummaa islaamaa ittiin mul'isnu, guyyaa shaa'ira islaamaa ittiin mul'isnu. Sanaafuu islaamni tokkummaa isaa mul'isuun beekama, islaamni wal dhagayuun beekama. Namuutu bakka jirtanii gama sachi nusiqaa. Akkasuma sheeyni keenya Sheey Yusuf Ahmadii fi ustaanniinis dhufanii jiranii. Takbiirtaan nu simada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yan warri seenaa jirtanis bakkuma seenaa jirtan iddoo nuuf qabadhaa. Sa'aan deemaa jirti, duumessa kanaas ni agartanii. Jazaakumullahu khairan. Amma gama salaataatti ichi deebi'uudhaaf sagantaa takkaa lama madarasa wajji waan wal qabatu, dhaamsa imaamaatii fi akkasuma dhaamsa ilma keessanii, keessummaa keenya guddaa Ustaaz Alii Sufiyaan, sadeen kana qofa isinii dhiyeessee dhumarra du'aayii takka taajaa'ibaa goonee kara salaataa kaana insha Allah. Walii gallaami, cal jennee wal dhaggeeffannaami. Maasha Allah, arra ee jettanii, wallaahi ee isinii haa jettu cufti. Jalqaba irratti sheekni keenya Sheekh Hassan Kombolchaa sagaleen isaa qabamtee waan jirtuuf baga iidaan isin gahee isiniin jaa insha Allah. Allahu akbar. Itti aansee imaama masjida guddaa aanaa Kombolchaa, ustaada keenya Ustaad Abdusabur, dhaamsa muraasa akkuma yeroo kan itti qabaniif gama waltajjiidhaatti ustaada keenya afeeraa. Ustaad Abdusabur takbiirtaadhaan gama waltajjiin asimattan. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، obboleeyyan kiyya ka islaamaa, ka dhiiraa fi ka dubartiillee, baga rabbal aalamiinni guyyaa ciidaa, guyyaa kabajaadha, guyyaa gartee shacaa'irri islaamaa keessatti mul'atu kanaan baga rabbi isin ga'e. Alciidu insha allahu ta'ala liman yakhaafu alwaciid jaan. Ciinni kun wanni godhameef nama baay'ilama rabbii sodaatuuf, nama waan rabbiin silaa dalagaa je'een ciida kana keessatti dalaguufi godhame. Ummata keenya, ummata qaalii, wanni ciida kana keessatti dalagamuu qabu waan nabiyyiin keenya Nabiyyallahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam karaa godhe qulliitu as keessatti dalagamaa. Kanaaf insha allahu ta'ala guyyaa iidaa kana wani nuti kabanyuun, rabbiin waan kabanyuun karaa nu godhee jira. Takbiirtaadha subhaana wa ta'ala rabbil aalamiin wanni karaa nu godhe jechuudha. Wanni kanaan alaa guyyaan kun guyyaa ciidaati jennee waan rabbiin jibbu yoo ka dalaynu taate, guyyaa boruu rabbiin irraa nu gaafata. Guyyaan tokko guyyama tokko je'ee namni waan adda addaa dhageeffachuu, muuziqaa dhageeffachuu, anaashida gartee muuziqaadhaan shaffanamta dhageeffachuu, kun hundi isaadha waan rabbal aalamiin ni gartee irraa bor isin gaafatu. Warra rabbi isaa dakkaru, ka wal ziyaaru, ka diin isaa jabeeffatu rabbi isin haa taa'isu. Warra gartee heddumina isaadha diin isaa akkana mul'isu rabbi isin haa taa'isu. Inni biraa insha allahu ta'ala akkuma reef asirraa isinii himamutti, insha Allah ustaadni keenya Ustaad Alii Sufiyaan rabbiin erga asirraa deemsise booda amata 10tti bakka tanatti deebi'ee iida keenya qaarraa kana gammachuu addaa wanni inni ta'uun insha allahu ta'ala. Obboleessa keenya kana simachuudhaan baga Rabbiin kanaanillee isin gammachiise. Allahu akbar, Allahu akbar! Warra kalimaan isaa takka, ka yaadni isaa takka, ka ija takkaan waa argu, ka gurra tokko waa dhaga'u, ka arraba tokko waa dubbatu Rabbi isin haa taa'isu. Malkaa milkiidha, malkama milkii ta dhugaa Rabbi haa taa'isu. Warra gartee ulamaa isaanii kabaju Rabbi haa taa'isu. Insha Allah, roobni illee nu marsee waan jiruuf hanqanuman isiniin jechuu barbaada. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hay, ustaadanaa gaggeessaa. Hayyee, Allahu akbar! Gama amiira keenyaattiin isin dabarsaa. Amiirri keenya dhaamsa madarasaatii fi akkasuma dhaamsa malkaa milkiidhaa dhaabbata gargaarsaa wali qabee baga iidaan isin geellee isiniin je'ee daqiiqaa lama lama haa fayyadamu, insha Allah. Daqiiqaa 5 irra buusaa goonee fi waliin akkasitti, insha Allah, gama sagantaa itti aanutti isin dabarsaa. Amiira keenya Rabbi nu haa milkeessu, isinis Rabbi isin haa milkeessu. Takbiirtaan ol naa kaastan. Allahu akbar! بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Baga Rabbiin guyyaa kabajamaa kanaan nuun gahe isinin jechuuniin jalqabaa. Walumaanuu warra baranaa kan bara hegere Rabbi nu haa taasisu. Gabaabatti guyyaa irraa kana beeytoota hedduutu fuula kana duratti tarraa'ee jira. Isaan dura dhaabbatanii haasa'uullee nama dhiba. Gabaabatti wanni jechuu barbaade waa'ee madarasaa jechuma tokko jee jettee koreen na dhaamte. Inni bara dabrellee jennee turre, wanni iida hunda dubbii tana numa jennuuf haa isin keessatti bilchaattuuf. Namni kun guyya yaanni tokko isa keessatti bilchaatee gabbatee guyyatti lafaa ka'ee daqiiquma takka godha beektaa. Saniif gizee hundaa'uu yookaan iida hundarratti yaada kana akka isin keessa turu, akka isin olii gad deddeebistan, akka sammuudhaan, qaamaan, yaadaan, humnaanillee ittiif qopheessitaniif jecha akkanatti dudubbannaa jechuu barbaadeeti. Namni fiigee maaraatoonii haa ta'u, fiigicha haan haa ta'u, ispoortii keessa tokkoffaa ba'uuf guyyaa tokko daqiiqaa 30 yookaan maaraatoonii ta'e sa'a 2f waa fiiguudhaaf amata 2 ol leenjii godhu. Akkasuma suniif isinis sammuun, qaamaan, wama hundaanuu leenjinee yaadaan tokkoomnee akka qophooynuuf jechaadha. Piroojaktiin madarasaan yeroo gabaabaa keessatti eegaluudhaaf niyyatee piroojaktii laaftuu waan hin ta'iniif jechuudha. Kanaaf inshaallah isin san gabaabatti maali jennaan, baarzaafii sana ni gartaniimi takkachi ilaalaame isin hundi. Ija rahmataatiin laalaa jee tokko nu cinaadha. Ijuma rahmataatiin laaltan silaa ni beeyna. So isii tana lafti tun toora kaaree 28,000 akkasiiti. Lafti tun misoomuudha qabdi. Maaliin misoomti jennaan, manni barnootaa san dhiphachaa dhufee jira. Ijoollee takkaalaa saddeebicha barsiisaa jira. Yoo Rabbiin waffaqe amata kana jechu bara dhufu haareeratti ganna kana achi dabarsine, yoo ammoo akka nuti yaannetti deemu baatte bara kaan jechu piroojaktii guddoo takkaasi gadhaabuudha qabnaa jennee ni jenne. Akka horeetti akkam jettan? Barana silaa barana dabre kana kallattii garaagaraatiin namni keenya buusii garaagaraa buusaatuma dabre. Haa ta'uti garuu waggaa kana jiddullee yoo baane namni humna isaas jabeeffatee akkuma harree futuqetti piroojaktii guddoo ijoollee kutaa ilaa 12 nu qabachuu danda'an, ilaa kutaa 12 barsiisota madarasaa faana akka turan, ustaazootanii wajjin akka turtu, ijoolleen amala akhlaaqa ustaazan gaggaarii akka fudhatanii asii bahan, diinillee akka nuti barbaannutti akka qabatan, piroojaktii guddaa asitti dhaloota dhufuuf eegaluun barbaachisaadha. Madarasaan kun madarasaa hegaree ta'uusaa mirkaneessuuf tun eegalamuun dirqamaa jechuu fedheeti. Takbiirtaa piroojaktii tanaa booda diinee beekaa, diineen isin haa jechisiisu. Takbiirtaan beeku sheexaanallee ni ariiti. Qalbii rirrifatte, qalbii bakilallee ni jeynoomsiti. Akkasuma saniif isaa hojii jannaa jechuu. Ergaan itti aanu nin gaggabaabsa, garoobaa dhufee dhimma malkaa milkiiti. Malkaa milkii labsinee jira nuti. Malkaa raafuraa gara malkaa milkii jijjiiranne. Magaalaa tana malkaa milkii Rabbii si haa godhu. Akkam jettan? Raafuu tana beeki, dura hawwan keenya bishaan bikka faras magaalaa jiru san malkaadha jechuun afaan Oromootti laga yaa'u jechuumaami. Yookaan ammoo laga kallattii afuriin iddoo takka wal argu jechuudha. Lachuutti numa taati. Achitti gaa hawwan. Raafuu baadiyyaarraa haa ta'u, ollaa magaalaa kanarraa haa ta'u, fidanii dhiqanii karaa adaree dabarsan. Akkasumaami yeroo sanillee jiraachuu baannus yookaan xiqqaa taanus, seenaa biyya isaa namni hin beekne waa namaa miti. Saniif malkaan raafuu achirraa dhufe maqaa gaariidha. Nu ammoo magaalaan kun milkumaanii bareeddi, milkiin hundi isii irratti walitti haa qabamtu. San gubbaan magaalaa hojii milkii dalaguudhaan milkaa'uudhaan beekamte. Akkanuma kanaami, fakkeenyaaf gaafa madarasaan hin ijaaramin dura haajoonni xiqqoo bichaan magaalaa kana keessa ture. Nama bar lakkoofsaan muraasaatu haajoota ture. Makiinaallee magaalaa tana keessa xiqqashoo nama warra muraasaa qaba. Akkasuma. Arra garuu jijjiirama guddaa keessa jirti. Sababa kamiin? Erguma madarasaan kun eegalameen namni beektan. Akkasuma. Saniif milkii hedduu dalaguudhaan magaalaa milkooyte waan taate jecha, nuti karaa keenyaaf malkaa milkii jennaani. Kafadhe malkaa raafuu hajooni mirga isaati jechuudha. Malkaa raafuu adiif ni sheekh. Sheekni keenya, abbaan keenya Shee Yusuf, raafuun turte eega kuttee malkaa milkii haa goonu jee, nuti kara keenyaan milkeessine, teessan isintu beeka jechuu barbaadeeti. Dhaabbata tokko, dhaabbata malkaa milkii jedhamu, kan dadhabaa keenya itti gargaarru, kan rakkataa keenya cinaatti dhaabbannu, kan nama soomana nagarre rakkatu nu wajjiin akka walqixa soomanu, warra waa qabu wajjiin walqixa akka soomanu taasisuudhaaf xiyyeeffannaa keessa galchuun yaa'u dhaabbata ijaarame. Saniif dhaabbata sanillee nuti malkaa milkii moggaafneef. Isinis miseensa waan sanii waliin taanee ganda keenya kana jijjiirru, waliin taanee haa guddannu ergaa jettu dabarsuu fi malkaan milkii duraan kana dura amata 3-4 dura soomanaa fi iida alkallattiin jechuun walitti qindoomina gaariin osoo hin ta'in, namni akkuma walitti dhiyaatuun qarshii walirraa guurree miskiina gargaaraa turre. Amata kana garuu hayyamallee baafnee qixuma sirriitti jechuun toora 1,000,000 fi achii ol, 1,150,000 ol waan ta'u, miskiina 300f nam tokkoof average yookaan jiddugalaan 3,500 itti baasuun, miskiina 300 ol mana mana isaatti, warra 300 ol jechuun waan itti soomanan biraan gahee jira. Allahu akbar! Amma sochii tana jabeessuu qabnaadha. Sochii tana jabeessuudhaaf miseensummaa isin hundaa gaafata. Miseensa ta'uuf namni masjida hunda irratti dhiyoo tana ergaan dabraa turre, yaa namni gurraa qaba. Nam tokko guyyatti qarshuma 3 yoo if qabe, baatii qarshii 100 ta'ami. Qarshii 100 ta'a barbaadetti. 90 jee rakkoon qabu, 3 fi waatii ta'e qarshuma 100 guuteeti baatetti. Qarshii 100 namni 50,000 yoo ka'eef qabnu taate, qarshii meeqa taate ni beeytanii? Qarshuma 100 nam 50,000 ji'atti 5,000,000 ta'a. Waan laafaan sa'in. 5,000,000 baatii 12 yoo baay'ifne, toora 60,000,000 ta'a jechuudha. 60,000,000 amatuu soomana miskiina keenyaaf hirraa yoo jenne, miskiina magaalaa tana keessaa dhabamsiisuu hin dandeenyu nuti. Rakkataa silaa rakkatee waan itti soomanu hin qabne fursiisuu hin dandeenyu akkasitti. Saniif irra guddoon himmaa qabaatudha namni. Qarshii 100 gaabbaan qorqote, guyyatti qar 3 namni qorqote, baajaajii warra qar 3 nama ni fuuti. Kunoo asumaa hortee ganda gadii buufa bar qarshaan fudhatti. Haayilaandii xiqqaa guyyaadhaa namni hin bitanne hin jiru beeki. Kanaaf alaa kulli haal yoo waliif yaanne, yoo dhimma obboleessaas dursine, waan kana godhuu numa dandeenyaa jechuu barbaadeeti. Itti haa yaannu. Yoo xiqqaatte ji'atti qarshii 100 yoo xiqqaatte hin jee, yoo xiqqaatte gaafa jenne, namni hundinuu xiqquma tanaas hin qabatina. Namuu dandeettii teessan isiniif rabbiitu beekaa. Ka amma amatatti 50,000 ballama seenee jira. Kan 20,000 ballama seeneetu jira. Tara irra dabartanillee jaruma kanarraa walitti qabneet obboleen keenya warreen biyya alaa jiran, afooshaa malkaa milkii tan shamarranii jechuudha. Isaanilleen hedduu nu cinaa dhaabbatanii nu gargaaranii, akkasii waliin taanee miliyeenaa fi maal reefume san goone. Gandi hungaa gargaarsa tuma jirtan rabbi isinitti haa cabsu. Faawundeeshinii sheeka keenya Shee Adam Tuulaatiifis osoo tokko if duuban je'in nillee hambifatiin akkasumatti gargaartan tanallee bakka sheekaa bu'uudhaan ulfaadhaa, jazaan keessan jannata isiniif haa ta'u. Sheekni nan qaanyeessinee isinin jaa, bagan isin keessaa tahe, bagan ergaa tanallee qoma dhoodhee isinittiin fide, akkasumatti nan qaanyeessinee waliin taanee milkeessinee. Kanaaf jazaakallah isinin jaa, sheennillee jechuu gamanumaan ulfaadhaadha. Ta faawundeeshinii Shee Adam toora 2,300,000 waan ga'u akkaawunti galee jira, osoo kara baadiyyaatti hin bahin jechuudha, magaaluma qofa tanarraa. Tanaaf insha Allah kallattii garaagaraatiin ittuma jirtanii malkaa milkiitiis cinaa haa dhaabbannu. Haa jabeessinu, namutu miseensa haa taanu. Yoo Rabbi jee Shawaala kana keessa masjida hundarra mana manatti illee shabaabni ijaaramee isinitti ni dhufa. Tokkolleen osoo hin galmoyne ijoollee tana gadi hin deebisinaa. Miseensa tahaa, akkaawuntii isinitti ni himan, ji'a ji'aan akkasitti deemna. Kanaaf an gabaabatti dhaamsuma lamaan kana dabarfachuu barbaadeeti. Waan asii achi hafa, shabaabni akka shabaabaatti, hawwan akka hawwanitti, manguddoon akka manguddootti, qaamni hawaasaa jiru hundinuu jechuu jaaramnee, wal faana tokkoomnee, diin keenyaas jabeeffannee, biyya teenyaas nageessii eeggachaa, misooma keenyallee durattiin deemuun dirqama keenya ka islaamummaalleedha, ka biyyummaa yookaan ka namummaallee nu gubbaa jira ergaa jettu isiniif dabarsuu barbaadeeti. Gama kiyyaan waan jechuu qabu je'ee fixe. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Irra deebi'ee Iid Mubaarak. Warra baranaa kan bara heegaree warra amatu akkana wajiidu Rabbi nu haa taasisu. Nagaan nu jiraadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wanni amiirri jee hundi nuu galteemi? Wayi irra deebuu feesisti? Hin barbaachisu. Taraa takka bulchaa bulchiinsa aanaa Kombolchaa, bulchaan keenya dhufanii jiranii, takbiirtaa isaa osoo inni gadi hin teenye. Allahu Akbar. Takbiir. Bulchaa kana Rabbi nu waa heddummeessu. Amiin jee. Takbiirtaa kantiibaatii hafe ammas inshallah. Kantiibaa keenya Munii Muhammadis takbiirtaa isaa oowwituu. Allahu Akbar. Akka isaatis Rabbi nu haa heddummeessu. Yaaboo sa'aan hin jirtu inshallah. Kallattiidhaan gama dhaamsa ilma keessanii amata 12 isinirraa fagaatee, eegas booda ijatee isan arkuu barbaadu, waan takka takka isin jechuu barbaadu, silaa isaa mijjaawe hunda keessan harka fuudhee isin dubbisuu barbaadu, Ustaaz Alii Suufiyaanittiin isin dabarsaa jechuu insha Allah. Isa gama waltajjiin naa simattanii, Ustaaza naa simadhaa. Allahu Akbar. Takbiir. Warri boodara dhuftan faan Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أني هدول هاساون بربادو كما تسنركم خياهو دوبا قرتي نابقى هذا ربي بقلني هاقهو كما ريفو أمير جيب كتنا علماء خنيا قدا شيسني جرا، إمام خنيا خدر سر دوبا قرتي كجلفن فرجات شيخ يوسف جرا، أستاذ خنيا شيخ صبوري في علماء برات لين هدوتو جرا جچو. أني وني جچو بربادو، tokkummaa bareedduu akkanatti duba gartee takka nu gootee, imaama takka jalatti hidhannee, islaamummaa teenya mataa itti ol qabannee, sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin hordofnu tana ulamaa'ii akka Shee Hassan faatu irra dalagee beekaatu bilaashitti waan dhufee miti. Dhaamsi kiyya guddaan, wanni fedhe tan tokkummaa teessan diigu, yaanni fedhe, abbaan fedhe ka tokkummaa keessan diigu tokko na yamina inshallah. Jabeenyi keessan as keessa jira. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. قالي ربي قدا، قالي إرجما إسا قدا عليه الصلاة والسلام. ولا تنازعوا، ولنياتنا ولن ولن والدوباس ديمتني ولن هاسوينا، نماس وللرتين جارنا، فرقة فرقتيس ولن باسنا، guruppi guruppitti adda wal qooddanii olola walirratti hin oofina. فتفشلوا ni fashaltan، وتذهب ريحكم humna Rabbi isinii kanne, quwwaa Rabbi isinii kanne, jabeenya Rabbi isiniif kanne kanaatu isinirraa deemaa. واصبروا sabbara، إن الله مع الصابرين Rabbiin nama sabbare wajjin jiraa. Kuni akka aayata kana hojitti hiiknu dhaamsa kiyya kan jalqabaati jechuudha. Dhaamsi kiyya kan itti aanu dargaggoota magaalaa tanaatiif. Biitti maasha Allah abdii bareedduu qabdi, future qabdi, nama gammachiisa. Wanni mataa nama cabsaa isaan keessan jiru, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akka dur caalaa diin barachuu irratti, barnoota keessan barachuu irratti, waan barattan san dhuftanii obboleeyyan keessan xixiqqaa irratti hiikuu irratti, biyya tana jaaruu irratti, dagaagsuu irratti akka tokko taatanii hojjettan, dargaggoon keessattuu diin barachuu irratti akka naa xiyyeeffatan. Ha itti aanu shamarran keenya. Ilmaan keessan irratti mana keessatti hojjedha. Hojiin shamarranii guddaan mana keessa du. Bukaarii tagabbaaste haadha, Imaamu Shaafii tagabbaaste ati, Imaamu Ahmad ibnu Hanbal tagabbaaste ati. Ilmoo mana keessatti ati irratti hin daleyne, daaktarummaa isaa irraan barbaadin, injiinarummaa isaa irraan barbaadin, haafiza ta'uusaa irraan barbaadinii. Kuni kan dhaamsa kiyya kan shamarraniiti. Dhaamsi kiyya warreen biyya bulchuuf, bulchaa keenyaa fi akkasumatti kaantibaa keenyaaf, inshallah amaanaa guddooti isinirra jira dur. Amaanaan isinirra jirtu tun amaanaa laaftuu miti. Amaanaa tana fuula Rabbiititti irraa gaafatan. Alhaqqu yuqaal, haqinuma dubbatan. Kanaaf duba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala amaanaa isinirra jirtu tana warra bakkaan ga'u Rabbi isin haa godhu. Akka isni kannamtee ol warra biyya jaaru, akka isni kannamte ol warra biyya dagaagsu, akka isni kanname ol warreen biyya tana bakkaan ga'u Rabbi isin haa taasisu. Yoo Rabbi jee kheyri waliin nu haa deebisu. Jabaadha. Assalaamu alaikum. Ustaada keenya Rabbi umrii nu haa dheeressu. Ustaada keenya Ustaad Abdusabuuris, Sheekh Iliyaasis, imaamman keenya hundaa'u Rabbi umrii nu haa dheeressu. Amma Sheekh Iliyaas simannaa hogguu takka takbiirtaa qophaa'e inshallah. Sheekha kiyya gama waltajjiin naa kottu, falyatafaddal mashkuuran. Takbiirtaa ilaa achi gadi hin dhaga'u fadha inshallah. Allahu akbar. الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata aanaa Kombolchaa, ummata barakaadhaa Rabbi isin haa taasisu. Kan sheekan isaanii barakaa qaban, kan hojjettoonni isaanii barakaa qaban, warri bulchootu barakaa qaban, shabaabni isaanii barakaa qabu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Duuba mawjii akkana dhaabbatu kana yeroo gabaabaa keessa namni kun akkanatti Rabbiin lafa tana irratti tuulee asiin nu eege, dirree qiyaamaa fakkaatti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Anis yeroon salaataa waan geesseef dhaamsa gabaabaa akkuma ustaaz keenya Ustaaz Aliin, Ustaaz Abdusabuuris dubbatanitti, jazaa Rabbi isaanii haa kafalu, Rabbi kheyrii isaan bira haa guutu. Qaalii Rabbii godhuun barbaachisaadha, qaalii ergamaa Rabbii godhuun barbaachisaadha, wal qabachuun barbaachisaadha. Tokkummaa shari'aadhaan guutamtee masakamteen wal qabachuun barbaachisaadha. Biyyi tun alhamdulillaahi rabbil aalamiini akkuma aamirri Ramziin dubbateetti, yeroo duraa makiinaan hin jirtu je, haajiin jiru je, akkasumaami har'a hoo makiinaa yoo lakkooytanii fitta, baajaajoo waan Rabbiin tola nurratti oole, Rabbiin ol'aanaa tahe, inna Allaha laa yughayyiru maa biqoomin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim. Hamma Rabbiin ati shukrii wallaaltee karaa ittiin duraan deemtu san firraa dhiiftu sirraan fudhatu je. Sharriin baajaaj keessaa hoggaa dhaabbatte, baajaaj Rabbiin eessatti ol dabarsa? Makiinaa gurguddootti ol dabarsa. Yoo baajaaj nagayaa taate, ta keessa walin aammanne taate, ta salaamaadhaa taate, Rabbiin ol dabarsa jechuu. Kanaani Rabbii keenya akka duraanii san darani qabeenya keenyaas Rabbi ol nuu fuudha. Warri waa bulchu, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, nama keessa salaatan hawwamma ja'a, alhamdulillah. Fedhanillee gizee biroo sharriillee haa dalaganii mee ja'a. Maaliif jechuun waan kana harkannee turre jechuu. Namni kun bargaa dhuguma Rabbiiti. Ijoollee tana Rabbiin taan madrasaa tana keessa baratte, tun salaataan nu wajji guddatte, as fideen Rabbiin olaanaa ta'e arra waliin akkanan dhaabee asin waliin salaatu jirra moo akkam? Gaafa duraa salaata irraa isin hin hoogaan turre, jinsummaan tun kaa haa bara akkasi. Arra hoo kunoo saffii duraa hojii tattaa'utti hin jirru. Biyyi tun guddina fixadhe, biyyi tun guddinni isiidhaa waa meeqaani arkamee jira. Dinagdeen illee Rabbiin guddisu jira, Rabbi gadi hin dachaasin. Madrasaan illee Rabbi guddisu jira, Rabbi gadi hin deebisin. Majlisaan illee Rabbi guddisu jira, Rabbi gad hin deebisin. Majlisni alhamdulillaahi rabbil aalamiin jiraataa keenya wajjin du'aayii walii kadhatee jiraachuu jira. Du'aa keenya janaazaarra salaataniiti walii wal geggeessinee, alhamdulillaahi, karayyuunuu wal masaknee jiraachuu jirra. Agartan wan agar, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Asumatti salaataatu gahee jira, roobninis dhufee jira, walin mirqaanuun hin barbaachisu jechuu kiyya. As Aboo, du'aa'ii jimaa tana takka godhaadha jedhanii taateemi. Jimaa keenya Rabbi ol haa fuudhu. Garaabaan takkittiin maallaqa haa taatu. Sa teenya eessa jirti yaa akhi? Yoonii fi jimaan kun jiraachuu baate nagaya lallabna malee, dhugaa Rabbi yoo taate, yoo jimaan kun jiraachuu baate teenya takka hin jirtu, madrasaan hin jiru, wanni takka hin jirtu. Arra jabeenyi keenya darasaan, wanni ittiin jiraattu, wanni darasaan ittiin jiraattu, wanni magaalaan tun ittiin jiraattu, biyya hunda dinnichumaa fi jimaa kanaan jiraachuu jirra. Dhugaa Rabbi yoo taate, aboo Rabbi ol haa fuudhu. Arra soomanaan ooltanii dhuftanii biyya hunda keessa baatii tana guutuu Rabbi ol haa fuudhu. Aboo, garaabaan takkittiin qarshii miliyoonatti haa hisaabamtu. Aboo, Rabbi ol haa fuudhu. Yaa Rabbi, jimaa nu ol fuudhi. Yaa Rabbi, jimaa ol nuu fuudhi. Yaa Rabbi, harka jimaa keessa deddeemullee yaa Rabbi irraa eegi. Aboo, Rabbi isinii haa ta'u, isinii haa qaaleessu. Rabbi isinii haa qaaleessu. Rabbi isinii haa qaaleessu. سبحان ربك رب العزة رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Roobaatu dhufee jira insha Allah. Kallattumaaniin karaa bulchaa bulchiinsa aanaa Kombolchaa, ilma keeysan, dhalataa keeysan, Nuraddiin Ibrahim, namni hin beekne hin jiru silaa'u, maqaanumaan yaama gaa, dirqama waan ta'eef insha Allah. Naasimadha. Allahu akbar. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Iid Mubaarak, bagattiin isin gahe. Kabajamoo imaama biyyaa Sheekh Hassan Kombolchaa, kabajamtoota imaamman biyyaa, akkasumas ulaamaa'ota biyyaa, dargaggoota biyyaa, dubartoota biyyaa, hirmaattoota iida guyyaa irraa asitti argamtan hundi keessanuu, baga Rabbiin iida nagayaa, iida alfitrii bara 1444ffaan nagaan isin hin geen isin hin jaa. Iid mubaarak. Akkuma beekamutti mootummaan yeroo hundaa'u ummata isaatiif dhaabbachuudhaan beekama. Kanaaf ummanni keenyaas mootummaa isaa cinaa dhaabbachuudhaan beekama. Nageenyi yoo jiraate waliin taanee bakka yaadne gahuu dandeenya waan ta'eef, wal malees humaan qabu. Kana waan ta'eef ummanni keenya, ummanni isliimaatiis, akkuma biyyaattuu jijjiirama biyya kanaa keessatti, ijaarsa biyya kanaa keessatti gumaachi isaan qaban durirraa eegalee ulamaa'iin biyyaa qooda guddaa qaba jechuudha. Durirraa eegalee ilaa hanga irraatti qoodni isaan hirmaannaa biyya tanaa keessatti, ijaarsa biyya tanaa keessa qaban guddaa ture jechuudha. Ammas akkuma duraanii sanitti ulamaa'onni keenya arraas ijaarsa biyyaa kana keessatti mootummaa isaanii cinaa dhaabbatanii, mirga isaanii gaafachaa, nageenya isaanii eeggachaa, misooma isaanii gaggeessaa, akkasumatti ijaarsa biyyaa tana keessatti akkuma amma duraa sanitti akka isaan hirmaatan dhaamuuf hin barbaade jechuudha. Itti aansuudhaan rakkoo diinagdeedhaa wajji wal qabatee ji'a dabre kana keessa akka biyyaatti gaggeeffamaa ture, jimaadhaa wajjin wal qabatee komiin bal'aan ka'aa ture jechuudha. Isa kanaa wajjin wal qabatee mootummaan naannoo Oromiyaa ilaa hanga federaalaatti gaafii uummata Harargee deebisuudhaaf halkanii guyyaa wanni hin hojjetin hin jiru. Haa ta'u garuu biyya tan akkuma isinis beektan qaama hedduudhaan gaggeessa waan ta'eef, harka lafa jalaatiin hattoonni mootummaa fi uummata keenya walitti buusuu barbaadan shira isaan shiraniin yeroo waa xiqqashoof gufuun nu mudattee turte jechuudha. Isii sanis qabsoo uummanni keenya ila hanga waajjira muummicha ministeeraatti gaggeesseen kaleessa furmaata argattee, uggurri isaaniis akka ka'u ta'eeti jira jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee qaamni mootummaa fi uummata walitti buusu yeroo laallatee. Keessattuu yeroo ummanni musliimaa ayyaana gurguddaa gaggeessu, fakkeenyaaf bara dabre yoo kan yaadattan taate, gocha suukanneessaa musliima Goondar irratti gaggeeffame yaadachuu ni dandeema jechuudha. Isa san sababa godhatee ummanni keenyaa fi mootummaan akka walitti bu'uuf harka lafa jalaatiin wanni yaadame ture jechuudha. Ammaas yoo kan fudhannee kan laalu taate, teejanii warreen nagee biyya tanaan barbaanne harka lafa jalaatiin mootummaa fi uummata walitti buusuudhaaf wanti isaan hin hojjenne hin jiru. Kanaaf mootummaan akka mootummaatti fayyadamummaa uummataatiif wanni inni hojjenne tokkollee hin jiru. Hawaasni keenyaas kana hubatee tarsimoodhaan gaafii isaa hagguu gaafus karaa mirgaatiin, karaa seera qabeessaan gaafachaa, mirga isaa kabachiifachaa, dirqama isaatis ba'aa, mootummaa isaa cinaa dhaabbachaa, naga isaa eeggachaa, biyya isaa fuulduratti akka inni fufu itti fufsiisu asumaaniin isiniif dhaamuu barbaada. Yeroon is deemaa waan jirtuuf hedduullee isinit dheereessuu hin barbaadu. Ayyaanni bara kanaa akkuma beekamutti duudhaa uummata musliimaa eeggachuudhaan rakkataa gargaaraa, kan daare uffisaa, wal cinaa dhaabbachaa, hiyyeessaas guyyaa irraa akka beeltitti hin dhageemne akkuma duudhaa musliimaa sanitti nyaachisaa, hawaasni keenya tokko ta'ee tokkummaa isaa cimsaa, karaa nagayaatiin iida kana gaggeessee gara mana isaatti akka galu asumaan dhaamuuf hin barbaada. Bagattiin isin ga'e, Iid Mubaarakin isin jechuu barbaada. Galatoomaa, ulfaadhaa. Isaan lachuu Rabbi nu haa milkeessu. Bulchaan keenya olaa kutu. Kantiibaan keenya olaa kutu. Olaa kutu tana ni beeytaniimi. Isinii galteemi? Ee, booda karaa akkanaa kaafnaniitiin siin jaa. Rabbi ol nu haa fuudhu. Hawa ummata namarraa beeku akkana wallaahi guyyaa guutuu sila akkanuma jechaa olii lubbuun si jetti. Mee asumatti hin dhaaba insha Allah. Sheekni keenya Sheekh Muhammad Saad oduu haariyaan kabaja insha Allah dhufu jira. Karaa salaataa ka'uufii miti. Hoggaa inni waan je'u je'e, achi booda insha Allah karaa salaataa kaatanii afoonnaa lillaa insha Allah yoo dheeressines. Wanniniin ol ka'ee barraa salaata keessummaa keenya kabajaa Ustaaz Alii Sufiyaan haa nu salaachisu jechuudhaaf naa kanneef jeeti. Isin mootummoota gamtooma irraa dhufe humnaan sirraa fudhateen seeyina. Allahu akbar, humnaan narraan fudhanne. Ani garuu kaayyoon kiyya bakka mootummoota gamtooma isaan dhaalchisuu irraa qaba. Allahu akbar, achiin si haa ga'u jaa. Humnaan narraan fudhanne immoo naatu haa nu salaachisu jee saniif hin barbaade. Allahu Akbar! Takbiir! Arra wanni hundi walii yaatee jirti, habbaa takka qofaa keessaa hafe. Bulchumaa fi kantiibaan jechuu jira. Koree teenya guutumattuu, koree biyya bulchitu guutuun Rabbi nu haa milkeessu. Abaluu hebelu jennee lakkaa'uu silaa sa'aatu nu hin geenye. Maaruufis, Dr. Jamaalis, Kaanis hunda Rabbi nu haa milkeessu. Amma nurraa guutaniinsa insha Allah kallattiidhaan gama salaataa dabruu kiyyaan duratti warri gamasii ka salfii hin qabne salfii teessan sirri sirreeffadhaa. Shufeerri ustaada keenya Ustaad Alii Sufiyaanis, maqaan isaaniis Aliidha jaanii, Rabbi nu haa milkeessu. Aliis, Aliin shufeerri Ustaad Aliidha. Oluma Aliin, oluma Ustaad Aliinis, oluma shufeerri isaatis, oluma amiirri keenyaas, oluma. Aboo fayyaadaa, ustaadni keenya Ustaad Aliin gama salaataa dhufan, karaa salaataa deebinaa, salfii wal qixxeeffadhaa. Rabbi isin haa barakeessu, umriin teessan haa dheeraattu. استووا وما قوم يا شيخ ايه. الله أكبر، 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 الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال نمني باتي رمضان صومني غنا غيا جا شوال راجل اوفه كان صيامه كصيام الدار صوم النساء كصومنا امتاتي غيا جانا في خناس itti daadhaadhaati wal faana uffadhaadhaa jechuudha. Hedduutti hin jarjarina ani khutbaa isinirraa gabaabseetiin du'aayii sheekan niitiin bakka isinii buusu deema Shee Yuusufii fi Shee Iliyaasaa bakka sheekaa bu'anii du'aayii isinii godhanii hedduun jarjarina namni jiru rooban dheessu balaa isinii jirtu ni beeytanii. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى. يا إلمان ربي أولانا تيسو دادا. ليس العيد لمن لبس الجديد. عيد يجون هجو هاري وفتشو رامتيا هجو هاري وفتشو عيد انجام توجي. إنما العيد عيد والنجام. Namni gartee iida ramadaana kana soomanee as ga'e nama ibiddarraa bilisoome. Man aataqa riqaabahu minannaar, nama lubbuusaa ibiddarraa bilisoomse hundaaf iida. Iida jechuun huccuu gartee haaree uffatanii dhufanii as dhaabbachuudhaa miti obboleeyso. Baxraananii akka birootiis ijoollees waan birootti gootanii guyyaa har'aa kana akkana hin godhanii. Gaaf tokko Hasanul Basriin akki jee ummata akkana addeeyfatee kuun akkanatti dhufee akkana dirree wal ga'ee deemu. Saboo maaluma asii wal ga'ee jee carqa haaree malee carqa malee waa humaan agarre. Foon booda lafee booda biyya nyaattu malee waa humaa hin jiranii jee. Arra naamusaan gartee guyyaa ibiddarraa bilisoomanii ummanni gartee guyyaa iidaa taphatu kan hoggaa harku Hasanul Basriin yoo namni kun waa yoo rabbiin soomana isaanii irraa qeebalees waa nama rabbiin irraa qeebale nama rabbi shakkaru kanaa mitii jee. Yoo rabbiin irraa qeebaluu baate namni rabbiin irraa qeebalin ammoo ni hubooya. Wahi kana taa'ii je duuba ilmaan isarra guyyaa iidaati maarroo jettanii akkan taane isin godhinaadha. Hamtuu gartee rabbi nurraa haa qabu. Sheekotiin teenya as jiranii du'aayii isaan aanutti godhanii. Ibaadallah inna allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa itaa'i dhil qurbaa wa yanhaa anil fahishaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء والربا والزنا والزلازل والمهن وسوء الفتن ما دار منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رداك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والاتق من نيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والاتق من نيرانك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون. خطبة ما رأي بالرابرة تنجري سماتو نادي سمالي عن قرقوديتي مت أستاذ أكسمامي gandina na yamani booda nan dhiitan ulee gandaanatti hin dhiisin. قام قلبنا من جاه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نستغفرك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولذوي الحقوق علينا ولمن في الله آخانا وفي الدعاء أوصانا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا يا ربي من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختر لنا ما هو خير لنا في أمر ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما وغما إلا كشفته، ولا كربا إلا فرجته، ولا سائلا إلا أجبته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته، ولا مريدا إلا عافيته، ولا مسجونا إلا أخلصته، ولا مريدا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها في يسر منك وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. دنيا آخرة نهاتل صومنا نهاكيبا صومنا نهاكيبا فيانا كي نهاكل رزقي نتهاجم علمي نهابرسي عبادة نهالافس عبادة نهالافس. Haadha Jawaar Ibsamatiitu mucaa kiyyaa du'aa godhaa jirte. Aya. Quraana baruudha moomaa. Lakki Jawaar Ibsamat ni akhiramee minni. Kadu'ees jannata lim kajirus fayyaan itti haa lalif. Waye warra maallaqa kanne kanaan rabbi haa qeebaluu, rabbi haa qeebaluu, warra jannataatti itti haa hidu. Aboo duniyaa akhiraa nu haa tolu, jimaan haa qaalaa'u, hulaan jimaa haa banamtu, hulaan rizqii haa banamtu, hulaan jimaatu nu haa banamtu, gufuu gufullaa idduraa haa kaasu, dowlaafis ni tolaa, ummata keenyaafis ni tolaa. Dila kana huccuu bareeffatanii as dhufuun jimaanii rabbi warra jimaa qabuu fi warra naggaduus rabbi olaa oof, dinnichaas olaa oof, biyya kombolchaa riskiitti haa kombolchu, balaachitti irraa haa kombolchu, nagayaa fayyaa waliin nu haa dhaabu. Biakki subhaana rabbika. Suuruma kana walaanaa bakriitiif du'aa Walaanaa bakrii rabbiin olumatti haa godhu, rabbi olitti haa godhu, rabbi oli haa godhu. Gurraattiin keeshaa fi sanduuqa bankii haa guutu. Namoo qotee bulaa nu bankitti. nyaachisanii Rabbi tujjaarummaatti haa guuru. Abbaan manaa haati manaa Quraana haa baran, hadiisaa fi toohida haa baran. Ammoo Rabbiin biyya tana haa tolu. Rabbi rooba laal kanuma Rabbii gartee kan waa magarsu Rabbi nu haa roobu. Barakaan biyyatti haa buutu, nagayni nu haa bu'u, ayyaana gayni waliin nu haa dhaabbatu. Iida kaaniis Rabbiin nuun haa eegu. Iida kaanii waachitti tujjaarummaan karaan dalagaa haa banamu. Ulaan dalagaa haa banamu. Ulaan hajjii haa banamu. Ulaan hajjii haa banamu. Hajjiin haa raqiisu. Hajjiin haa raqiisu. Maallaqni haa argamu. Qotee bulaalleen achitti haa yaa'u. Haati dhiiraa abbaan dhiiraa wal qabatanii ilaal. Jaarsaa jaartii yoo wajji godhan gootu. Kopha kophaa sulluq sulluq jajjenneeti hinaafne. Akkan hinaafne Rabbi nu haa geessu. Nu kan dhaqees Rabbi nu haa geessu. Kan hin dhaqinis Rabbi haa geessu. Biyya tana haa milkeessu.